بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. إن شاء الله درسي تفسير سورة الحج. آية صدمي سديت فرق الله إن شاء الله. إن الله يجون لقمت الله جاء ربي سبحانه وتعالى يدافع يجون ديبس عن الذين آمنوا ورين أمن الران ديبس ورين أمن الران ديبس أيه مال همتو مشركتوتا مؤمنتوتا الران ديبس أيه أكيسا مؤمنتوتا خنميني أيه ربي نراد أوركا جيتشو إن الله لا يحب جيتشو ربي نجالته كل خوان كفور أيه هند namticha akkaan gantuu kafuuriin jechuun kufrii heddummaatu san hin jaallatu jechaadha. Gantummaan duraa laal rabbitti waa sharraqsiisuudha. Nicmaa rabbii keessatti amaanaa rabbiin irra kaa'e. Hayyee san nicmaa isaa san keessatti amaanaa keessatti waan kana hunda keessattuu kaafirtichi gantuudha beekamaadha. Rabbi gananiiti kaafirtoonni jechuun rabbiif shariika godhan. Nicmaa rabbiitti kafraniiti maas hayyee nicmaa rabbiin isaanii kenne kabiraafaadhaaf dabarsan amma. Kanaafuu rabbiin kaafirtoota mushriktoota jaallatuu jechuu baramma. Walumaa galattuu jechuun kun wanirraa fedhame. Muumintoota immoo rabbiin irraa deebisamtuu mushriktoota san. إن الله لا يحب ربين جالة كل خوان هند gantuu fi kafuur jechuun akkaan kufrii heddummaatu san hin jaallatu kaafirtoota mushriktoota warra shirkii hojjetan san hin fedhu inni isaan irratti muumintoota ni tiksa jechu irraa deebisa jechu udhina jechuun hayyamni godhame kunoo lilladhiina yuqaataluuna warreen lolaman sanii hayyamni godhame bi'annahum zulimuu hayyee zulmiidhaan hayyee miidhaadhaan warreen lolaman saniif gartee hayyamni godhamee jira fi ayyuqaatiluu jechuu ka'anii loluu keessatti hayyamni godhamee jechaadha. Kun amma jalqaba aayata hayyee jihaada labsiteeti duraan ammoo dhorkamuu turan. Ayyaadha. Amma gartee warreen miidhamanii roorrifamanii hayyee zulmiin isaan irratti hojjetame saniif hayyamni loluu keessatti firraa deebisuu keessatti godhameefii jira jedha. Mushriktoonni warra makkaa kana rakkisuu turanii bar saabota rasuulaa sallallahu alaihi wasallam rakkisuu turan jechu hayyee hattumamu jira. Hayyee warri inni immoo gartee waraanamu jira. Kaajjeefamuus jira. Isii tana himatanii ergamatti. Ergamaan sallallahu alaihi wasallam isbiruu majaan obsaa. Ani lolattiin ajajamnee jechuuni turan. Hanqagaa godaananitti yeroo godaanan ammoo ayata tana rabbiin buusee. Wayya awwalu aayatiin adinallahu fi bilqitaali jaan. Jalqaba gartee gaa rabbiin lola. Hayyee keessatti hayyameeti ayanni tun jechuun madiinatti buutee jechu. Duraan amma isaanummaan nu gaafatuu turan roorrifamneef irraa deebifnuu jaanii gaafatuu turanii hayyamni hin kennamneef saniifuu dhiisanii turan. وإن الله لقمت الله على نصرهم warreen miidhaadhaan zulmiidhaan lolaman saniif tumsuu irratti laqadiir jechuun dandayaadha. Eenyu faadha duuba isaan sun alladhiina yuqaataluuna bi'annahum zulimuun sun laama warri miidhaadhaan roorroodhaan akkasitti lolamanii turan sun alladhiina ukhrijuu isaan sun warreen baafamanii min diyaarihim biyyoota isaanii yookiin manneen isaanii irraa jedha.
بغير حق حق malee kabaafaman jechumma odoo baafamuun qabnigaa wanta silaa gartee isiidhaaf jecha baafaman hin hojjenne jarri kun laamma bigayri haqqiin haqa malee warreen baafaman san jechuu isaan illaa an yaquuluu jechuu malee waan balleeysan hin qaban rabbuna allahu rabbiin keenya allaha jechuu malee jedha eegaa kun waan namni baafamuufi miti bar kan amma gaaroorroodhaan warra biyyarraa baafaman sanii jedhama gaa'idhaan ولولا دفع الله الناس odoo rabbiin namoota deebisuun jiraachuu baate ba'dahum biba'din garii isaanii gariidhaan muslimtoota kana jajjabeeyse lolaa jechuu lolatti ajajee hayyee muslimtoonni kaafirtootaan lolee hayyee akkasitti injifatuun sun odoo jiraachuu baate jechaadha. Lahuddimat jechuun silaa ni jiigfamti. Kana jedhe gaaraan rabbiin amma. Walowlaa dafcullahi naasa odoo rabbiin namoota deebisuun jiraachuu baate ba'dahum garii isaanii biba'adiin gariidhaan jechu. Garii gariidhaan sirna kufriidhaa sirna gartee gaammaan tana bulchitoota islaamaa saniin hayyee odoo deebisuun jiraachuu baate lahuddimat jechuun silaa ni jiigfamti ja'a. Sawaamicu hayyee gamooni moloksootaa jechuun moloksee warra kiristaanaa kana gaamma hayyee sawaamicu jechuuni hayyee bakki gartee gaammaan tana molokseen itti ibaadaa gootu suyyaa wabiyacuun jechuuni hayyee maasiisi manni gartee gaa kiristaanaa sunis jechuudha bataskaana jaansanigaa wabiyacuun jechuuni beeta kiristaaniin manni kiristaanaa sunis ni diigama ture wasalawaatuun hayyee manni gartee salootii yahudaa sunis jechuudha wamasaajidu masjidoonninis ni diigamti ture jechumma egaa jarri kun hundinuu yeroo isiisan keessatti laamma lahuddimat sawaamicu hayyaadha wabiyacuniini fi zamani ciisaa jechu hayyee yeroo nabiyyallaa ciisaa dhaasan hayyee gartee bakki gartee gaammaan tana kalawaan molokse'e kalawaa isaanii sani gaamma bakki gartee ruhbaanonni itti ibaadaa godhan sun ni diigamti wabiyacuun jechuuni beeta kiristaaniinis ni diigamaa silaa jechuma wasalawaatuun hayyee bakki gartee siloota yahudaatis jechuu yeroo nabiyyallaahi Muusaa san keessa odoo muslimtootaan jabaadhaati aduwwii diintana firraa dhoorka hayyee kaafirtoota injifadhaa jechuun sun odoo jiraachuu baate ja'a wamasaajidu masjidoonni ni silaa ni diigamanii zamana nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam masjidoonni muslimtoonnitti rabbi gabbaran san yuzkaru fi ismullahi tanira maqaan rabbii keessatti zakkaramu sun ni diigaman jechuu kasiiran ta hedduu keessatti maqaan zakkaramu san jechumma isa kana keessatti gaa xiqqaarraa gara guddaatti deemee jedhan sawaamicuun kun kalawaa eenyuti ruhbaanotaati kalawaa isaan keessatti gartee ibaadaa godhan sanigaa lakkoofsi isachi keessatti ibaadaa godhuu wooma xiqqoodhaan nama tokko faa lama faa ta'uu danda'a. Wabiyyaa'uuniin ammoo beeta kiristaaniidha. Kun amma sanirra namoota hedduu qabaata. Wasalawaatuniin kun himmaasis ka Yahudaati waan ta'eef uummanni nabiyyallaahi Muusaadha uummata hedduu. Baay'ina namaatiin kana wamasaajidu yuzkaru fi ismullaahi kasiirayyaa. Tokkollee masjidan ga'ulaa amma heddumminaan ergamaan sallallahu alaihi wasallam addunyaa guutuudhaaf ergaman amma hayyee saniifuu masjidoonni inni diigamte jechaadha ka maqaan rabbii hedduu keessatti zakkaramu suyyaa yoo akkasi jihaada karaa godhee hayyee sirna kufriidhaa sirna gartee gaa islaamaa kanaan deebisuu baate santu dhufaa jechu asirratti gaafii wayii ka'uu dandeessi gaafiin kaatu sun amma yeroo nuti jirru tana keessatti muslimtoonni
jaarmaya wahii qabaatanii jihaada jiraataniif irraa dhorkaan jiran. Hayyee duubaree bakka tana keessatti laamma biyyoota Islaamaa tokko tokko tanuma ifiifuu dowlaa kufriidhaan waliin hiriirtee jirtu. Hayyee kana keessatti masjidotaa fi kun tuqamaan jiru akkamii jechu. Isiin tun hoo maal jennaa? Asuma keessattuu masjidonni akka gartee sirna qabaatu akka gartee gaa tartiibaan wal qabatee jiraatu rabbumaatii turaa dhorkaa jira laama. Umumaan sanuma jala seena. Inna Allah yudaaficu ani alladhiina aamanuu masanidha. Yeroo garii immoo haasidummaan haala lafaa kaatu malee. Akka amma Filisxiin fa'aa hedduutti jiraatu jarri kufrii Yahudaa sun. Hayyee akka waan adda addaa hayyee Suuriyaa fa'aa keessattis diiguu fi maal godhuun kunillee yoo jiraate. Ammachi keessatti Suuriyaa keessatti muslimtootumaatu ifimaafuu gargar adda faca'ee walitti deebi'ee barama. Hayyee achumattuu tanummaan Filisxiin sunuu bar gareen Maamuud Abbaasii fi gareen Tuunis takkaa miti. Isaan hummaanuu gargar adda faca'a warreen hummaan Islaamummaa himatu kun. Hayyee kanuma akkanaa ammoo hoo addunyaa gubbattee muslimtoonni amiira tokko khaliifaa tokko jala deemee jaaramee jihaada godhutti oduman jirre rabbiin ifumaarraa deebisaa jira alhamdulillah. Hayyee wayastaajiluunaka maal jennee hayyee mee isaan sun warra wala yansuranna Allahu kun olaama. Wala yansuranna Allahu jechuun wallaahi dhugumatti rabbiin ni tumsaa. Man yansuruhu jechuun nama diinsaati tumsu rabbiin ni tumsaa fi inna Allaha laqawiyyun aziiz dhugumatti Allahni laqawiyyun jechuun jabaadha aziizun injifataadha jedha. Mee warri sun isaan kami alladhiina in makkannaahum man yansuruhum sun isaan kana la alladhiina in makkannaahum warra nuti yoo isaanii mijjeessine jee rabbiin. Fil ardi jechuun lafa tana keessatti yoo mijjeessinee fi aangoo isaanii kenninee hayyee biyya warra bulchu goone aqaamus salaata warreen salaata gad dhaaban sanii wa aatawus zakaata warreen zakaa kennatanii wa amaruu bilmaaruufi warra toltuudhatti ajajanii wa nahoo anil munkari hamtuurraa dhoorkanii jechu walillaahi caaqibatul umuur jechuun rabbumaa fi booddee waan hundaatu isuma harkaa qaba jechu. Hayyee amma mootummaan Islaamaa tokko gadi dhaabbatee yoo sirna gartee toltutti ajajuu hamtuurraa dhoorku kana yoo hin qabaatin numa fonqolfamaa bar hin jiraatu. وإن يكذبوك يو سخجب سيسن جري ربي نبي محمد صلى الله عليه وسلم كافرتوني زمن خيتي خن مشركتوني خيو سخجب سيسني سيا فقد كذبت جتون أقمت خجب سيفتي قبلهم جتون إسان كان دراس قوم نوح أمني نوح نبي جلاي نوح خجب سيفتي تنسي قفران باني أبشر وعاد ummanni caad jedhamtu sunis nabicha isaanii ergamaa isaanii huutu kijibsiiftee wasamuudu gosti samuud jedhamtu sunis nabicha isaanii saalii kijibsiiftee waqoomu ibraahiima ummanni ibraahimis waqoomu luut jechuun ummanni luuxiis luut kijibsiiftee wa ashaabu madyana warri madyanis nabiyyallaa shuayb kijibsiisan وكذب موسى موسى لين كجبسي فأمليت يرون كني للكافرين كافر توتاف قبان قبي يرون كني في جاء ثم أخذتم سنبودا مويسانين قبي فكيف كان يجون أكمي في كمته نكيري حركة مرمون كيجة kijibsiisuu san harkatti mormuun kiyya jechu adabni isaan adabe sun ka akkami garree jechuudha. Saniifuu booddeen isaanii waa gaarii miti jechuun kaafirtoonni booddeen sanumaa jechuu baramma. Kijibsiifamuun si qofarraan hin baane tasliyaa jaaniin gaawwan akkana. Faka'ayyiin jechuun hedduu min qariyatiin hayyee ganti yookiin biittee hedduudha halaknaa تنسي لفرا بليسني وهي ظالمة عليسين كفرتو تاتي فهي خاوية جتشوني إسين كفتو دا غنتي سنة لا عروج
gubbaa isiidhaa irratti gombisaa isii irratti gadi kukkuftee jirti. Hayyee meeqaatan biitti isaanii garagaltee jirti jechaadha. Wabiirin mu'axxalatiin hayyee eelli dhiifamtuu taate hedduu jiraata duraan baafatanii itti fayyadamuu turan. Waqasrin mashiid jechuun gamoon dheereffamtuu taates hedduu jira. Hayyee hunoo biyyoota addunyaa keessa bakka adda addaa kaafirtoota irraa finne hayyee bishaan isaanii hundi akkasuma dhiifamtee lafatti haftee ja'a. Akkas nu dandeettii teenyaan akkas goone kaafirtoota karaan sanumaa jechu. Afalam yasiiruu afisan deemne uummanni kaafirtootaa kun warri si kijibsiisan kun fil ardi jechuun lafa keessan deemneesa fatakuuna lahum sababaa saniin silaa isaaniif taati. Quluubun yaaqiluuna bihaa qalbiin ittiin waa beekan. Oo aadaanu yasmacuuna bihaa yookiin gurri ittiin hayyee waan dhugaa dhaggeeffatan. Haqa dhaggeeffatan fa'innahaa jechuun dubbii laa ta'amal absaaru. Ijji zaayidaa tun hin baytu. Walaakin ta'amal quluubun latii fi suduur jechuun qalbii qoma keessaa santu baqa. Isaan kanas qalbii keessaa saniitiitu baqee jira haqa arguu didan jechu. Dachii keessa waa deemuu dhabaniitii miti. Biyyoota kaafirtoonni keessaa dhume sanillee beekuu dhabaniitii miti. Hayyee amma ija gubbaa tana odoo hin taane ija keessaa baqe san harkanis waa takkaa qabaan dhagayan jechuuf deema baramma rabbiin. ويستعجلونك سجرجرفتو أيها الرسول يا إرجما كافرتوني بالعذاب عذاب أكتفيد سجرجرفتو يتشارا ولا يخلف الله ربي نمو هنديكو وعده جتشوني بعلم سانتيكو يا عذاب يغتين في دجيت ما في يا ويالو لبدري دكير راخاسيغا أيه يوكي نمو ولا يخلف الله ربي نمبسو وعده جتشون بعلم سان خويا قياما داسن hayyee azaaba isaanii qopheessee jira jechaadha. Jarri mooni jarjarfatu bar. Allahumma in kaana hadha huwa laqqa min indika fa'amtir alaynaa hijaarata min as-samaa'i aw i'tinaa bi'adaabin aliim. Akkas jedhaniiti jarjarfatu bar isaanummaan. Wa inna yawman dhugumatti immoo guyyaan tokko ka qiyaamaadha akhiratti inda rabbika rabbi kee biratti kaalfi sanatiin jechuun akka bara kumaati ta'a kaafirtoota irratti jechaadha. Mimmaa ta'udduuna jechuun waan isin lakkaawwattan kanarraa hateeya. Bara kuma addunyaadhaa kan hayyee guyyaan tokko cinqiin jara kanatti hammaachuurraa kaka'e hayyee akka amata kumaatitti ta'a jechu. Yoomin kaana miqdaaruu 50,000 sanatiin juree kiraatti. Amata 50,000 isaanummaan kun wal dhaban garii gartee qixaamata kumaatitti ta'a garii immoo 50,000tti ta'a. Alal kaafiriina gayru yasiir jeebalee rabbiin. Kaafirtoota irratti guyyaan sun guyyaa laafaa miti guyyaa salphaa miti jechaadha. Guyyaa jaba. Duubaree guyyaanuu akkasitti dheeratu ta'a. Hammeenya azaaba guyyaa san keessa isaanirratti qabsiifamu kana maal irraa jarjarfatan jechuu bar. Gaafa guyyaan sun dhufe akkasitti huno yeroon itti dheerachuu teessi hammeenya guyyaa sanii. Waka'ayyin min qariyatin je'e bareegaa duraanu. Waka'ayyin jechuun hedduu min qariyatin jechuun gandi yookiin biitti amleeytu lahaa jechaadha. Saniin isiidhaaf yeroo kenne kanuma isiin kijibsiifti wayya zaalimatun haala isiin kafartuu taateen tanii yeroo kennee fi umriitti dheereyse hedduudha. ثم أخذتها صنبودا موجين ديك نين قبي وإلي المصير جتون ديبين قرو مخيا هندنو قرخيا أفاجر هيا سنيف أبشر لا قيان سانين مدفع جيما قل جتون جيتي أيها الرسول الكريم يا إرقم يا أيها الناس يا نموت إنما أنا لكم إنما برني سنيف نذير مبين دنينا إفا hayyee waan fuula keessan duraa saniin isinii dinniina akkas ji'iini anaa miti ka azaaba san fiduu danda'u jechu
qiyaamaa san ka fidu anaa miti dandeettiin sanii gara rabbiitii ji'iin itti himiya فالذين آمنوا warreen amananii وعملوا الصالحات dalagaa gaggaarii hojjetan lahum maghfiratun araaramni rabbii isaanii taatuudha warizqun kariim jechuun kennaan bareedduunis jannanni isaanii taadha والذين سعوا jechuu warri carraaqan warri deeman fi aayaatina hayyee ayatoota keenya balleessuuf mu'aajiziina jechuun hayyee nu duraa bahoo waanniina annahum yuujizunanaa jechuu warra nu dadhabsiisuu haala ta'in akka isaaniititti hayyee akka waan nu duraa bahaniitti ka yaadan suyyaa ulaa'ika ashaabul jahiim isaan sun warreenuma jahimii ibidda jahannam seenu jiru jamma booddeen isaanii gaarii miti jechuu warra yoo arrallee gartee qabeenya qabaatanii fooqii qabaatanii maal aangoo qabaatanii maalirra yoo qabaatan warri ayatoota keenya balleessuuf carraaqaa jiran mu'aajiziina jechuun nu dadhabsiisoo akka isaaniititti nu duraa bahoo jechuu akkas ka yaadan ulaa'ika ashaabul jahiim isaan sun warreen jahiimii jedha wamaa arsalnaa nuti waan ergine jee rabbiin min qablika jechuun siin dura yaa muhammadu من رسول ergamaa tokkollee hin ergine walaa nabiyyiin nabiyyii tokkollee hin ergine jechu hayyee rasuulaa fi nabiyyii maali garaagarummaan rasuula jechuun hayyee alladhii umira bitabliiqi alwaxyi jechumma insaanun uuxiya ileehi bisharcin shari'aa gara isaatti waa'ii godhame wa umira bitabliiqi ummata geessutti ajajame nabiyyiin hore haayya rasuuluma sanfaa jabeeysuuf hayyee shari'uma nabiyyii ergamaan tokko ergameen sanfaa ummataa himu toltutti ajaje hamtuurraa dhoorkuudhaan hayyee kan ajajni akkasiitti dhufu jechu kullu rasuulin nabiyyun walaa aksa rasuulli hundi nabiyyi nabiyyummaa keessa bee rasuula taa jechu hayyee nabiyyiin hundi immoo rasuulaa mitii jaaniinigaa walaa nabiyyiin nabiyyii tokkollee waan ergine illaa idaa tamannaa yeroo inni hawwe hayyee qajeelloo ummata isaa kana jechu hayyee ummata isaa kana qajeelchuudha hoggaa inni hawwe alqa shayxaanu jechuun anis darbuu malee nafu fi uummanni hawwana baay'ee uummata keessatti darbagaadha. Shayxaanni dhuma Allahu adeemsa inni baheessa maayul shayxaanni san balleessa jechuudha. Faala ilmaati faala biyya sanii deemu hayyee dura isaaniitti waa'ee shayxaan jechuudha. Hayyee rabbi Obsaa jara keenya neetwoorkii qabee daa deebisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadeem Alaikum Sinzee. assalam warahmatullahi wabarakaatu. Tolee deebitan ustaaza keenya. Illaa idaa tamannaa shayxaanu sanirraa humaa waan dhageenye. Hayyee. وما أرسلنا جتشو وان إرجني جاء ربيني من قبلك سندرة هيا أيها الرسول الكريم يا إرجما من رسول إرجما تقول ولا نبي تقول إرجني هو إلا إذا تمنى يجو يرو إنك أرأي لا يرو إنك أرأي ألقى الشيطان وجون شيطان درب ملينا فجئ في أمنيته qiraatii isaa tana keessatti waan biraa darbu malee jechaadha. Qiraatii inni qaree tana hayyee gartee gurra uummataa irratti mala akka waan ergamaan sun qara'e
akka waan nabiyyichi sun qara'eetti fakkeeysa shayxaanni waan biraa keessa oofaa. Duubaree ergamtoonni nabiyyoonninis maasuumi akkamitti qiraa'atii tana keessatti waan biraa darbame. Ayyaadha. Kana jechuun amma laalee gurra ummataa irratti darba. Gurra ummataa irratti waan biraa tan nabiyyichi sun hin ji'in akkasitti fakkeeysa jechuudha. Fayansakullaahu rabbii inni balleeysa ni oofa. Maa yulqi shayxaanu waan shayxaanni darbu san oofeeti summa yuhkimullaahu san booda gajjabeeysa aayaati jechaadha. Ayatoota isaa gadi jabeeysa. Wallaahu aliimun hakiim rabbiin beekaa ogeeysa. Amma ergamaa sallallahu alaihi wasallam yeroo isaan quraana qara'an guyyaa tokko qissaa qaraaniiqaa jedhanii bakka sanatti beekamtu ta'ettu warri qissaadhaa warri seenaadhaa oofu laamma. Mee maalin magartee gaa afara'eeytumul laata wal uzzaa wamanaata thaalisata al-ukhraa hoggaa ergamaan jedhu bakka sanatti tilkal qaraanii qulculaa wa inna shafaa'atahunna laturtajaa jechuu shayxaanni keeysa darbee jaan quraana keeysatti moo in wa illaa waxyu yuuxa jalqabnummaan suuraa saniitu nu dhiisaare. Kana jechuun ammalaa ergamaatiitu san je'ee jechuu odoon taane gurra hawaasaa gurra ummataa san irratti waan kana fidee darbaa jechuu jaan. Gurra isaanii irratti jechuu akkasitti fakkeeysa. Tilkal qaraanii qululaa jechuun suni daakiyyee sadarkaan si olaantuu taate وإن شفاعتهن لترتجى شفاعان إسانين خجيلمتي الرومان تنا إنما وان نتي قبر مفارسي وان جؤون لفاخاتي جدن جري كافر توتا akkasitti gartee gaa sujuudanii maal ta'anii jedhanii qissaa sitti himan. Garuu duubaree dubbiin tun ergamaan maasuumi. Aslii diin keessatti wanni kana akkamitti darba laa yaatiil baaxilu min beeyni yedee walaa min khalfii jee rabbiini. Egaa baaxilli akkasii akkamii keessa dhufaa jechuudha. Gurra wannaa irratti darbe jechuutu irra fakkaataa jedhan. Gurra hawaasaa gurra uummataa jechuudha. Santurra fakkaata malee kanaateetu quraana keessa dhufee akkasitti jiraate jechuun inuman ta'u laama. Amma bakka kanarratti dubbii sirriitti adda baafatu gaariidha. إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته hoggaanii fi ergamaan ka'ee waan tokko hime shayxaanni immoo himicha gartee ergamaan hime kana keessa fidee waan biraa uummatatti darbalma. Akka sila hawwii inni gartee qajeeluu uummataa fi hawwi kana gara biraatti harkaa micciire jechuudha. Uummanni gigim je'ee waan san fudhatuu dida jechaadha. Saniifuu kanammoo rabbiin booddee gaa keeysaa balleeysee gara deebisaa tanuma ayata isaa san rabbiin gadi dhaabaa jechuudha malee kitaaba keeysa waa'ee keeysa wanni kun dhufaa jechuu miti. Qaala ibnu jariiriin ibnu jariir maal jedhemma هذا القول أشبه بتأويل الكلام jedhemma jecha kanaatiitu irra fakkaataa mee maal jechuu tilaawaa isaa tana keeysa qiraatii inni ummata irratti qara'u kana keeysa inni gurra ummataa irratti darba jechuma shayxaantichi hoggaa inni qara'u ummata immoo gara biraatti isii san akka ummata fakkaate san rabbiin keeysaa haqee deebi'ee gartee gaa waan shayxaanitti darbu san keeysaa fuudheeti ayata isaa gajjabeeffata. Wallahu aliimun hakiim jechuun rabbiin beekaa ogeeysa jechu. Saniifuu waa waan ergamaan arraba isaaniitiin jaanii miti. Gariin ammoo ergamaa yeroo san mugeeti yeroo inni mugee tana shayxaanii fidee irratti darbee isii san dubbatanii akkas jedhee hima lakkee sanillee irraa dhaabbatu gaarii. Uummatatti kas fakkeeyse malee shayxaanumaatiitu waan akkasii fidee jecha akkasii darbe malee gurra uummataa irratti darbe malee ergamaatiitu waan san jee jechuu miti. Liyaja'ala jechuun akka godhuuf maa yulqi shayxaanuu waan shayxaanni darbu san
Fitnatan jechuun sababaa jallinaa lilladiina fi quluubiin maradun warra qalbii isaanii keessatti dhukkubni jiru fi walqaasiyati quluubuhum warra qalbiin isaanii goggogduu san keessatti jechaadha. Wayna zaalimiina kaafirtoonni lafii shiqaaqin baciid jechuun faallaa fagoo keessa jiran. وليعلم الذين أوتوا العلم warri beekumsa kennaman sunis akka beekanii fi annahu laqqu min rabbik hayyee inni kun gartee gaa dhugaa quraanni kun haqa rabbii keetirraa ta'e jechuu beekanii fayyu'uminuu bihi akkatti amananii fi fatukhbita lahu jechuun akka isaaf tasgabbooftuu fi quluubuhum qalbiin isaanii ka tasgabbooftuuf jechummaa dhugaa takka namni dafee fudhatu dhugaa gartee gaa nama hanga fudhatu jira malee hundaa mitimmaa dhugaa kana balleessuuf qaamni fiigu jira jechummaa. Saniifuu dhugaa wanni beekamtuun dharri kunis hoggaa bira dhufee hayyee odoo waliin deemanuu baaxila kana dhugaan tun injifatti la'am. Fatukhbita lahu quluubuhum wa inna allaha dhugumatti rabbiin lahaadi alladhiina aamanuu warreen amane qajeelchaadha ilaa siraaxin mustaqiim gara karaa diriiraatti qajeelcha. ولا يزال الذين كفروا warri kafran ammoo hin deeman fi miryatin shakkii keessa galuurraan deeman minhu jechuun quraana sanirraa hattaa taatiyahum saa'atu hanga qiyaamaan isaanii dhuftutti baqtatan dingata tasa oo yaatiyahum yookiin hanga isaanii dhufu azaabu yawmin aqiim jechuun azaabni guyyaa masheenaa sun ja'a guyyaa guyyaan achi booda nafin jechuu azaabni guyyaa qiyaamaa hanga isaanii dhufutti jechuudha baramma. Darsiin teenya tanarraan tana fakkaatti warra waan barateen fayyadamu.